Nagaaf araarri Waaqayyoo lafa jirtaniif iddoo jirtan hundumatti isiniif haa ta'u. Warra waldaa ifaa addunyaa keessa jirtan hunduma keessaniif nagaan Waaqayyoo, araarri Waaqayyoo dabalee isiniif haa ta'u. Ani maqaan koo Faarfataa Iyyaasuu Lammiin jedhama. Waldaan ani irra hojjedhu waldaa Maqaan Yesuusii waldaa guddaadha. Ergama Waaqayyo natti kenne karaa faarfannaan hojjechaan jira. Bara cabni baay'een, dhangala'uu dhiigaa baay'een, du'i baay'een jiru keessatti, haala hundumaa keessatti Waaqayyo bara nuu fidee, guyyaa nuu fidee, haalota jijjiiree, waan nurraa jijjiiramuu hin malle nurraa jijjiiree, ulfinaaf ayyaana isaa nu baachise. Yesus maqaan isaa haa ulfaatu. Waldaa kanaaf anaaradha. Har'a garuu ergaa dhaloota hundumaaf ta'u, haalelluuyaa, ergaa caba namaa fayyisu, ergaa lafaa nama kaasu, ergaa abdii cite walitti deebisu, ergaa mana diigame ijaaru qabadhee gara keessan dhufe. Haalelluuyaa. Kanaaf namni hunduu qalbii isaa banatee, yaada isaa, qalbii isaan, gurra isaan gara Waaqayyo ilaalee na wajjin Waaqayyo naa faarfatu. Sagaleen kun sagalee humna qabuudha. Sagalee waan hin jirre jiraachisuu danda'uudha. Kanaaf waan baay'ee isinitti hin dheeressu. Yeroo itti Waaqayyoon ol wajjin faarfannuudha. Sagalee kanaan wanti baay'een akka geeddaramu nan amana. Wanti baay'een akka jijjiiramu nan amana. Haalelluuyaa. Eessaa fuutee eessa na goote hiyaa'umaa koonnee faarfannaa. Namoonni baay'een lafa kaaniif iddoo jalqaba isaanii yaadatani. Dhaloonni garuu iddoo jalqaba isaanii lafa kaanii yaadatan. Borus darbanii lafa ga'uuf deeman, iddoo ga'uuf deeman, ga'umsa isaanii, ka'umsa isaanii dhaloonni yaadatan borirree ulfina Waaqayyoo dubbachuu danda'u. Haaleluu. Yaada keenya yaada Waaqayyo waaqeffatu keessa. Hallelujah. Bara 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 shila ra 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 di ra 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 bara bara bara. Hallelujah. Mee yaadadhaa lafa kaatanii. Eessa fuutee sana goote Waaqa koo. Angaraan koo kana yaadne uumaa koo. Saxaatu gootee narraa baaftee wayyaa gaddaa. Nattu iftee wayyaa nan gammadaa. Aivilikaturabashilavanamahatokwatarabashia. Hallelujah. Eessa fuutee sana gootee uumaa koo yaadadhaame. Angaraan koo kana yaadne uumaa koo. Eessa fuutee sana gootee uumaa koo. Angaraan koo kana yaadne uumaa koo. Saxaat gootee narraa baaftee wayyaa gaddaa. Nattu iftee wayyaa nan gammadaa. Saxaat gootee narraa baaftee wayyaa gaddaa. Saxaat gootee narraa baaftee wayyaa gaddaa. Nattu iftee wayyaa nan gammadaa. Satat gootee narraa baafte. Satat gootee narraa baafte wayyaa gaddaa. Naltuu iftee wayyaa haaraa gammadaa. Waaqayyo waan sin irraanfachiisne hin qabu. Waan sirra hin dabarsine hin qabu. Waan sirraa hin baafne hin qabu. Waan sitti jijjiirre hin qabu. Dhaloonni waa itti jijjiirame. Dhaloonni waa itti qayyarame. Mee Waaqayyo na wajjin haa faarfatu. Lafa nama suutarra bashii lafa nama. Eessaa fuutee sana goote yaa uumaa koo. Angaraan koo kana yaanne yaa uumaa koo. Haleluuyaa. Eessaa fuutee sana goote yaa uumaa koo. Angaraan koo kana yaanne yaa uumaa koo. Satat gootee narraa baaftee wayyaa gaddaa. Nattuu wiftee wayyaa nan gammadaa. Satat gootee narraa baaftee wayyaa gaddaa. Nattuu wiftee wayyaa nan gammadaa. Hallelujah. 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 Firri hin jiru. Woo! Jedhee yommuun boo'u wayyoo wayyoo. Sittaniyaa galgala koo balleessina Waaqayyoo. Firri hin jiru. Dhaloonni nama hin qabu jettan, dhaloota fira hin qabu jettan, dhaloota eenyu na bira dhaabachaa hin jiru. Yesus duwwaadha jettaniif sagaleen kun sagalee dhugaadha. Firri hin jiru. Jedhee yommuun boodame, jedhee yommuun boo'u wayyoo wayyoo. Sittaniyaa numa koo balleessi yaa uumaa koo. Firri hin jiru. Jira Yesus, jira Yesus, jira Yesus. Jedhee yommuun boo'u wayyoo wayyoo. Sittaniyaa jedhame. Sittaniyaa galgala koo balleessina Waaqayyoo. Dhaloonni gara Waaqayyoo ilaalan, dhaloonni Waaqayyootti iyyan furmaata qabu. Ati eenyutti bo'aa jirta? Ati gara eenyu ilaalaa jirta? Ati eenyu waammachaa jirta? Michuun bara baraa Yesus gara kee jira. Haalelluuyaa. Na dhaggeeffadhaa, dhaloota nama hin qabu, dhaloota fira hin qabu, dhaloota hiriyaa hin qabu jedhee as gidduudhaa bo'aa jiru jira. Waaqayyo garuu ani michuu bara baraati siin jechaa jira. Waaqayyoon abbaa bara baraati siin jechaa jira. Waaqayyoon gargaaraa kee dhachaa jira. Firri hin jiru. Jedhee yommuu boo'u wayyoo wayyoo. Sittaniyaa, sittaniyaa. Galgala koo balleessina Waaqayyoo. Woo! Firri hin jiru. Jedhee yommuu boo'u wayyoo wayyoo. Sittaniyaa. Galgala koo balleessina Waaqayyoo. Hallelujah. Yaa michuu dhugaa yaa lammii koo. Siin iddoon qufee kan na kaase. Qullaa kootee salphanaani. Sicha yaana kee natti uwweeti. Yaa michuu dhugaa yaa lammii koo. Iddoon kufee kan na kaate, qullaa kootee salphannaani, sicha yaana kee na towweesse. Haleluuyaa. Jabaadhu, michuun bara baraa gara kee jira. Humnan dhabe jetteen boo'in, naman dhabe jetteen boo'in, firan dhabe jetteen boo'in. Fira gaararraatti, lammii gaararraatti, abbaa gaararraatti, gorsaaf jajjabeessaan kee Yesuus gara kee jira. Haleluuyaa. Harki kee, harki kee, harki kee. Harki kee, harki kee, harki kee. Godaannisa koo fayyisee. Godaannisa koo fayyisee. Harki kee, harki kee, harki kee. Harki kee, harki kee, harki kee. Godaannisa koo fayyisee. Godaannisa koo fayyisee. Harki kee, harki kee, harki kee. Harki kee, harki kee, harki kee. Godaannisa koo fayyisee. Jedha, jedha, jedha. Godaannisa koo fayyisee. Godaannisa koo fayyisee. Godaannisa koo fayyisee. Harki kee, harki kee, harki kee. Jedhaa na wajjin. Harki kee, harki kee, harki kee. Godaannisa koo fayyisee. Godaannisa koo fayyisee. Godaannisa koo fayyisee. Godaannisa koo fayyisee. Hallelujah. Woo! Maya valata supagati rabashilabana. Madaa namaa kan fayyisu Waaqayyo duwwaan. Eela namaa kan fayyisu Waaqayyo duwwaan. Dhaloota kana gidduudhaa warra madaan isaanii qooruu dideef, warra madaa isaanii namni nagarre jira. Warra namatti himatanii, haadha abbaatti himatanii, hiriyaatti himatanii, hiriyaan beekuuf hin dandeenye jira. Waaqayyo michuun bara bara akkasiin jedha. Haaleluyyaa. An godaannisa kee nan fayyisa, an madaa kee nan qoorsa. Akka bara darbee sitti hin ta'u, akka waggoota darbee sitti hin ta'u. Ani nan jijjiira siin jedha Waaqayyo abbaan kee. Haaleluyyaa.